Akkuma argitanii Roozaan dhukkubsattee ciistee jirti kaleessa. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii baay'een keessanii biyya Sa'idoo gaafannaa maaliif gaafattaa Sa'idootiin iyyuu maaf gaafattaa maarraa qabdaa waan baay'ee jettanii jechuudha dhugaa dubbachuu fi jechuun namni tokko yoo biyya isaa gaafate rakkoo qabaatee osoo hin taane maaliif gaafatte Sa'idoo biyya isaa kajee baay'een keessa mataa isin dhukkubes jira isin dhukkubii yaaduma gaaffii malee itti heerumuuf miti maaliif Sa'idoon jechuun obboleessa obbolummaa hin qabnu obbolummaa hin qabnu garuu akkasumatti iyyuu maaf akkas jettanisin maali namni tokko yoo wal gaafate oromummaa isaa yoo wal qorate rakkoo qabamoo maaltu isin cinqime amma maaltu isin cinqe hangaafate anaame namni biyya isaa gaafate garuu warri atti himtan biyya arsii warinaan jettan hundi keessan hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja dhugaa rabbii maaliif warri biyya sanatti himtan galatooma garuu ani Sa'idoon arsiidha jedhee guyyaa takka yaadeen beeku dhuguma rabbii isinitti guyyaa takka keessaa guyyaa tokko Sa'idoon arsii jedhee yaadee hin beeku garuu kaleessa yeroo san arseenaan jettan baay'ee takka rifadhe dhugaa rabbii maashaallah. Ijoolleen yeroon arsii baay'ee babbareedanii jirra hafa wabiin ho'eessa wabiin itti muudidanii garuu wabiillee sin gaafadhee ture wabii biyya sanatti himnee la sadansaanii arsii naan jettaniidha dhugaa rabbii tokko sadansaanii arsii kan naan jettan fakkaata ani kasin gaafe wabii Muktaar Sa'idoo biyya isaanii sin gaafe Muktaar arsii Muktaar arsiyaa Arsiyaame Muktaar dhugaa rabbii Muktaar arsiya maal yeroo tokko yeroo caaltuun da'uuf jette arsii deemaa jira akka isaan jiran ageera waan ta'eef isa arsii ta'uun oolu Muktaar okay Muktaar arsuma jedhee bira darbaa garuu sirriitti akka adda baafadhuuf naaf barreessaa warra arrabsitanii hinaaffaadha maaliif jarri arsii ta'anii bareedanii isaan hinaafina isa ganda keessa namni bareedu jiraabe garuu nama yuutuubii hojjetu gaafanne malee amma maal taatan maaltu naaffitti sin naqe amma qo'e amma warri naa barreesse biyya jara warra arsiitiin beeka warra arsummaa isaanii beekutu naaf barreesse warra biyya isaanii beeku amma garuu warra hinaaffaan mataarra ba'e immoo jarri maa bareedan hinaaftamoo akkam rabbiin nama bareecha maal goore indi maal taatani kuni waa bareedaa qabu maashaallah hima bareedan innaa hin qoose oromoon hundiyyuu hin bareeda dhiironni keenya hundi keessan ni bareedani garuu isaan kun addumatti bareedan biyya isaanii isin gaaffee okay akkuma argitan Roozaan keessan ciiftee jirti Saadaan ati maal gootee maaliin tuqxe moo maal akkam gootee Roozaan akkasitti gaggabdee jettee Sa'idoo rifachiisteerti Saadaa fi mucayyoon suni jechaan taa'ee dubbatan Sa'idoo illee baay'ee takarifate namni tokko gaafa qarshii miiliyoona 2 sirraa fuudhee qarshii sana immoo nama sanaaf ta'a jedhee haadha manaa sanaaf kenne haati manaan sun immoo yinee minaa gibbaa gaafa sin jettu minaa gibbaan sun mataa si dhukkubsa waan ta'eef nama maaltu na dhibee ana maaltu keessa nagaa shiroo sin jettu baay'ee takka mataa waan sinaannisu Roozaan rifattee kuftee jechuudha suma dhugaa isinitti muuf yoo ta'e Roozaan rifatte malee homaan taane baay'een keessanii jechuun namaallee hin cinqamtanii garuu yoo warri cinqamtan jiraattan homaan taane waan taatuun qabdu garuu rifatteetti namni rifatteeyyuu hin du'a Roozaan badii qabdi eeyyeen badii qabdi Roozaan jaaladheen kabaja garuu likki itti hima badii guddaa qabdi birrii miiliyoona 2 argisa Sa'idoo irraa fuute gara Sumayyaa geessu maaltu fide Sumayyaatti ijoollee ishee guddifattu Sumayyaan maaliyaa godhattu Sumayyaan immoo har'a naan maaltu na dhibeettee kaameraa isheetu viidiyoo waraabbattu lat gootee fudhatte sokkite fudhatte sokkite moo sokkite kanaafuu namni badii guddaa kan qabu Roozaadha qarshii Sa'idoo akkuma Sa'idoo irraa fuutetti Sa'idootti deebisuu qabdi bakka qarshii isaa miiliyoona 2 sitti heerumattee irraa fuute ergi waliin fuune itti deebisuu qabdi maaltu gara Sumayyaa geessuu fide birrii maaltu birrii ijoollee keetti guddifadhu Sumayyaatti itti geessuu fide Sumayyaa waanummaa gaarii tokko yeroo tokko hojii Sumayyaa yeroo yaadadhu dhugaa rabbii jecha Haacaaluu yaadadha hojii Sumayyaa ammoo hojjettu kana yeroo argu jecha Haacaaluu hojjetu kana yaadadha dhugaa rabbii maaliif namni keenya isin warri keenya kuni duuba keessanii fuuldura keessan hin beektan duubni maal akka ta'e fuuldura akka maal akka ta'e hin beektan hima deemtan hororsa garuu jarri gar tokkoon si iddaa gar tokkoon si hiikaa gar tokkoon dammataa gar tokkoon summii ta'aa deeman kana hundaan beektan amma Roozaan Sumayyaan karaa meeqa ishee iddaa jirti gar tokkoon biriira nyaachaa gar tokkoon fira ishee fakkaachaa gar tokkoon immoo ishee Sa'idoo walitti buusaa Sumayyaan yaada meeqa fayyadamaa jirti
keenya garuu kanan beektani hororsaatuma yeroo Sa'idoo wayyaa bitu hattee geessiti Roozaan kun yeroo Sa'idoon waan tokko itti hattee geessiti maal fayyada ergi isheen du'atti dabarsi amma ta'u Sa'idoon aarii qaba waan ta'eef matoon tana kan dhahee ajjeese birri miliyoona 2 bari amma ta'u dhahee ajjeese baay'een keenya hundi keenya ani mataan ko Sa'idoon akkas godhee Roozaa miskiintittii keenya maali keenya ol kaane garuu kabadii qabu moo eenyu Roozaa maa barbaacha ishee jala deemuu dandeessi. Miila ishee ofii barbaadu dandeessi yoo barbaadde nun ilaallatu garuu maaliif ka Sa'idoon kaawwatu maa jala deemte እንደውም Roozaan እኮ beekaa soomnee keenya alagaa miti jennee harkarra qabna malee dhugaa rabbisiitti ani mataan ko Roozaa kana waa baay'ee harkarra qabaa jira malee Roozaan ko nama mana Sa'idoo seene nama buna ugu fakkaate shaanxaa Sa'idoon haadha manaa isaa ijoollee isaaf qopheesse nama fuudhee geesse ijoollee isaaf geesse amma qo ijoollee Sa'idoo jaalatti moo Sumayyaa jaalatti moo Sa'idoo jaalatte moo akkamii waa himti Roozaa yunaan galle barnaaf eewun jaalatte qoy kuni ofiin fayyadamne nama fayyachiifte lubbuu isheellee abdi amma ta'u gurbaan kun aarii keessa jira waan ta'eef kaleessa akkanuma ilkaan shiraa lafa naqee maal gootanii akkam taana wayne Roozaa keenya ishee akkas taate ishee guyyaa akkasii suuraa ishee laxxafnee guyyaa tokko lama Sa'idoo kana nama fuunee ukkeerraa kaafne akkas godhee haadha manaa ta'e kana hunda namni badii qabu eenyu Roozaan gaafa kusattumoo baay'een keessa maal jettan Sa'idoon qorichatti godhe Sa'idoon maaliitiin tuqe Sa'idoon maaliyootiin tuqe hin tuqne enkijibiin hin tuqne maa yeroo inni aaree aqee birrii kun miliyoona 2 naa fiduu baatte si ajjeesa yeroo inni jaara kasaatti qeeshatee mucayyoon kufte nargu jigeessan viidiyoo irra deddeebi'aa ilaala qoricha maal baata hin baatu barrifattee kufte sodaatte isheen miliyoona 2 nyaatte Sumayyaan nangashuu jette bakka nangashuu waa'een kennan ilaallatu hin beeku birrii kee miliyoona 2 hin beeku jette keenya yoo goyoom isin maal gootan beektan nuti muka beektan mukti naawata jarri warri isin beektan immoo bofa mukti amma bakka hawwatu socho'a achumatti bakka namni yoo barbaade jalatti argashataa yoo barbaade qoraansaa falaxataa yoo barbaade ittiin mana ijaarataa muka akkasii bar si gale amma Sumayyaan waan barbaade gochaa jirti Roozaa barbaade qarshii irra nyaatti barbaade ajjeesisti barbaade saraatanyaa ishee godhatti waan barbaade gochaa jirti maaliif kun hundi maaliif Roozaa dhugaa rabbi maaliif qoy maaltu Roozaa Sumayyaa jala suq gochisiise har'a immoo deebitanii warrumti koomentiilee Sa'idootu wayiitiin tuqe saadaan mataan ishee Sa'idoo ati maaliin tuqxe hinde otoo akkasiin jeen dura hundi keessan warri koomentiilee warri qaama bira jettee birri Sa'idoo deebisi imma maalitti geessite niitii isaatti dhatti Sa'idoo jibbitee bakka keessa fiigdi qarshiisa miliyoona 2 immoo akkamitti jaalatti Sumayyaan sinii galee amma Sa'idoon kaleessa yeroo akkatti aaree harkasaatti qeeshatu baay'een keessan miira keessa galtanii jirtan baay'een keessan galuun qabdan miira keessa haa xafaxafu hin gammade yeroo inni xafaxafe maal birrii isaa fuutee itti geessiti maal gochuufi maal akka ta'uufi birrii inni kanaa kaayi sargii godhanna jedhee sargii sittiin heerumu jette ani koo wadda haallo Sumayyaa wadda haallo onnee kiyya caala Sumayyaa wadda haallo jette Roozaa iiste Sa'idoo iisi siin jenne qarshii maarraa fuutee niitii geessiti ammoo gaafa gurbaan aaree birrii koo miliyoona 2 naa fidi yookaan asii ajjisa yeroo shirrifattee kuftummoo hundi keessan girrettanii kaatan warri koomentis warri qaamaan bira jirtanis wayin hin tuqne rifattee kufte viidiyoo irra deebi'aa laala totti cuccufeera yoo ta'e kaballaa birrii fuutee maatti laatti ishee niitii kuuftee takka Yemen keessa takka Gondar keessa fiigdu maatti laatti birrii isaa fuutee dhugaa rabbi bagatume Roozaa hin tumne yoo barrifattee kufte hin tumne bara yeroo mana harkas akka itti qo'ishatu fakkeettee kufte Roozaa rabbi si haa fayyisu Roozaa keenya waan siin jennu hin qabnu fayyina kee barbaanna.